maal godhaa jirra nuti haasaa jirra moo dhuguma odeessaadha jirra moo hojjechaa jirra waan nuyi hojjennu hojii qabatamaadha moo miti kana madaaluun haasaa miti kan nuti jirru hojjechaa jirra hojii qabatamaa hojii mul'atu hojii lakkaa'amu hojjetaa jirra riiskii eenyuyyuu fudhannee hojjetaa jirra lakkaa'amuu danda'utu irra jiraata lakkaa'ama waan ta'eef hin argama waan ta'eef beekamuu qaba jijjiirama keessa kan nuti jiru jijjiirama fidaa jirra kanammoo ciniinnee qabannee akka inni duuban deebine taasisuun barbaachisaadha kana hin hojjenna yommuu jennu kophaa keenya hojjechuu hin dandeenyu eenyuyyuu eenyuuf qaxaramaa miti eenyuyyuu eenyuufu idaa kamii baachuudhaaf wannoo kan fudhate miti idaa soote kan hunda keenyaati hin hojjenna soote waliin hojjenna hin jijjiiramna soote waliin jijjiiramna tokko gamana dhaabannee karaa biraa cirannee kan irra deemnu inni kan biraa immoo iddoo biraa dhaabatee karaa biraa irra kan deemu taanaan hin ta'u dubbiin badee jechuudha hundaa olanii dargaggeessa keenya kana duras irra deddeebi'ee kanan himaa ture ammas yeroo 1,000 soo ta'e walitti himuu kan qabnu tokko dargaggeessa kana irratti xiyyeeffannoo hojjennu faashinii miti rakkoon keenya inni furtuuniif inni hudhaan achi fallisaa immoo karaa nuyi amma qabanne kanadha sana duwwaa miti dargaggeessi kun ergama guddaa qaba kan dinagdee jijjiiru isa kan humna qabu isa kan beekumsa qabu isa kan boru biyya kana biyya godha jedhamee abdatamu isa abdiin saba kana abdiin biyya kana boru dargaggeessa kanadha dargaggeessa akkamiitu boru biyya kana fuudha dargaggeessa dadhabaa dargaggeessa abdiin qabne dargaggeessa ofitti amanamummaa hin qabne moo dargaggeessa ofitti amanu qophaa'e garamitti akka deemu eessa akka deemu baree qophaa'etu biyya kana fuudha jennee abdan yoom qopheessine isa dargaggeessa kana genereeshinii sadiitu jira dhaloota sadii tokko waan gaarii hojjetes waan badaa hojjetes ergama isaa fixatee kan bahaa jiru jira tokko immoo waan itti fakkaate kan hojjetaa jirutu jira tokko immoo kan qophaa'aa jirutu jira emerging generation existing generation and exiting generation exit kan godhaa jiru jira inni fixatee jira amma booda isatti abdachuun badaa miti hin baasu generationi amma jiru garuu emerge godhaa jiru kanarratti invest godhuun hojjechuun wabii keenya biyya keenya saba keenya boruuti inni immoo ammumaa qophaa'uu qaba amma qophaa'uudhaaf akkitti qophaa'u waa hunda keessatti akkitti qophaa'u akkitti hojjetu sana baree yoo qophaa'uu baate gara bayetti haa ba'u jettee akkasitti dhiista taanaan isa kamiifi kan ati har'a laffaatu kan irratti hojjettu miti abbaa boruu abbaa egeree hunda keenyaaf wabii ta'u kanarratti hojjechuun qopheessuun cimsuun jabeessuun waa hundaan hidhannoo hidhatee gara sanatti galuu qabu beekee baree akka inni galu taasisuun barbaachisaadha waan lamarratti beekumsaan hidhachuu dandeettiidhaan hidhannoo guddaa qabaachuun barbaachisaadha hamma beektu fayyadamta hamma beektutu hojii kee murteessa waan ta'eef hamma hidhannoo keetu hamma humna keetu fiigicha kee murteessa waan ta'eef hamma humna keenyaatu fiigicha keenya murteessa hamma beekumsa keenyaatu jireenya keenya murteessa hamma dandeettii keenyaatu jireenya keenya murteessa barnootaan dandeettiidhaan hidhannoo guutuu qabaachuun barbaachisaadha inni lammaffaan kana duras akka jechaa turre rakkoon keenya inni guddaan akka sabaatti nuyi qabnu rakkoon nu waliin oolee bulaa ture bara dheeraa nu rakkisaa ture rakkoo tokkummaati jennee jirra tokkummaa ummata keenya saba keenya cimsuun
cimsuun baay'ee barbaachisaadha. Amantiidhaan bakka dhalanneen iddoo barbaanne iddoo har'a dhalanne kanatti namni barbaadee dhalate hin jiru. Achitti dhalanneet of agarra. Garuu nuyi saba tokko uummata tokko bakka dhalanneen iddoo dhalanneen ganda dhalanneen gosaan wal qoonna yoo ta'an. Uumaa bilaasha gatiin waan nuti jennu kun waan nuti haasofnu kun waan nuti abjoonni kun abjuun kun abjuu duwwaadha waan qabatamaa ta'uu hin danda'u. Abjuu hirriba keessa mul'atu argame kan inni ta'u waan faayidaa nuun qabnu. Wabiin keenya tokkummaa uummata keenyaati. Yoo nu wal bira dhaabanne yoo irree nuti walii taane yoo nuti humna walii taane garaagarummaa keenya keessatti diinatu fayyadama. Garaagarummaa keenya keessatti nutu saaxilama. Garaagarummaa keenya keessatti nutu rakkinaaf bakkeetti ba'a. Barnoonni keenya, beekumsi keenya, qabeenyi keenya, maalummaan keenya hundi deemee tokkummaa saba kanaan cimsu taanaan gatiin qabu. Haa hafuuti tokkummaa saba kanaa. Oromoo lama gidduutti namni garaagarummaa uumu diina keenyarraa adda ba'e kan hin laalamne bakkeetti baasee kan allaattiidhaaf nuu laateen addatti kan laalamu miti. Waan kun waan salphaa miti. Gadi qabnee ilaaluun barbaachisaa. Gadi qabnee ilaaluun keessa keenyatti fudhannee ilaaluun barbaachisaa. Waa'een tokkummaa keenyaa. Waa'een tokkummaa keenyaa. Warra kanarratti nagadutu, warra kanarratti halkanii guyyaa hojjetutu, nus deebinee warra akka nuyi gargar baanu, adda baanu, qoodamnu godhaa jiru baay'eetu jira. Nu galii haa ta'u nuun galiin, hubannee haa ta'u nu hubatiin. Kun nuuf murteessaadha.